Waa tokko sitti dubbanne miti laa ishetteetti. Namni koo waan namaa godhetti iyyuu waan namni beekan nama akkasu jira. Mana waan waan ta'e. Dachoo jaalattus jibbitus jechuudha. Akka ati yaadde siif hin ta'u amma. Intala kana faana waanuma nan qaxxala jettee yaada akkasii keessaa ba'i isa irraanfadhu. Araan Si kadhadheera keessaa ni dhufe si kadhadheera. Uummata nama 700 miti nama 1700 gubbaa irra taa'e si kadhadheera. Kun immoo abbaa miidhamu nutiyyuu wallaalla. I'm sorry dhugaa rabbi ani አንዳንዴ ሳስበው dhugaa dhiira ta'uu koo baay'ee dhiira ta'uu kootti na hin bu'ii bannaati. Tajaajila na dubbisi karaa keessa barbaadde. Maali antee kun dhugaa waaqa bageeta. Ani maal goona maal goona dhugaa rabbi maal goona እሺ ምንድን ነው የምናደርገው ማለት Bombori nagai. Maayikii cufaa ku takka. Na jalan sirbi, na jalan jeen gideen ani yaa daachoo daachoo oromticha oo na jalaa jaa hundi keessan oo ee na jalaa jaa ee na jalaa jaa. Telefoon kee fanaan. Al takkitti immoo kan fedha dhageenyu kan fedha isaa dhageenyu qaawwiyaattillee fedha isaa isaanitti addaa qaba nama muuziqaati. Ganaa sirbi Baay'ee nama gaaraamii waan ta'eef al takkitti muuziqaa isaa dhageenyu beekaa wayii. Dachoo koi koi koi. Koi koi. Deemaa sirbu jalaa fuuna. Na jalaa fuutanii oo ee na jalaa jettanii hundi keessan amma sirbaan tolchu jira bar sirbaan tolchu jira akka guruppii sirbinaa. Jalqabin jenna. Okay, hundi keessan yaa daachoo yaa daachoo ilma oromticha oo na jalaa Sifaan fudhatee galee unoo isaanirraa biyya keessa oo yaa saami yaa saami dhiisii firraa ijoollee yaa piipi yaa piipi yaa saami yaa saami yaa firraa dhiisii ijoollee piipi piipi yaa Measuring saami. beekaa no. Measuring beekaa. Measuring beekaa. Inni nama gamu. Saaya malee gorte adabadhu taa'e. Wayyoo. Mee murteessan irra nuuf haa buusu. Murteessaa irra nuuf buusime. Oo jenna. Lakki piippiin maal ture? Bakka bayee amma nagaa arganne. Measuring adda tokko ta'e. የማትወዱኝ ማለት ነው። ታነቁ፣ ሲኦል ሂዱ። ደግሞ እኔን የማትወዱኝ ሰዎች ማለት ነው እራሳችሁን አጥፉ። እኔ ምን አገባኝ? እንደማትወዱኝ አውቃለሁ። መች ውደዱኝ አልኩ እኔ። እኔ አሁን ለምን አልወደዳችሁኝም? መች አልኩ እኔ። ድንግል አለሽ ድንግል አባሽ አናትሽ ላይ ይፍረስ። አቦ የምን አባሽ ድንግል ነው? አንቺ ደግሞ አንድ ልጅ ወልጄ ልጅ ወልዶ ደግሞ የምን ልጅ ነው? የምን ድንግል ነው? ምን ልታረጊው ነው ድንግሉ? እቺ ደግሞ ምን ትመስላለች? የድንግል መንፈስ ነው እንደያዛችሁ። ሲጀመር የለም ዘንድሮ ይሄ ያላችሁም አይመስልኝ። የድሮውስ አለ የአሁኖቹ ሲጀመር የላችሁም እኮ። እኔ ተውኝ፣ ቅጽበት አታስገቡን፣ አታሳብዱኝ። እዚህ ስራ ልስራበት። አይ እንግዲህ ድንግል አለሽ ሲጀመር እናንተ የተፈጠረባችሁም አይመስለኝ። ምን አገባኝ ብቻዬን ሊያጨልሉኝ አብረን እንጨልላታለን እንጂ ሙቼ ብቻዬንማ አልጨልልም። ዛሬ መጥቶብሻል። አዎ ተናድጃለሁ። ውስጤ እሳት ነው። ውስጤ እሳት ነው። ተናድጄ አሁን ግን አሁን ትላንትና ወይ ከትላንትና ወዲያ live ላይ ገብቼ ቢሆን ኑሮ ይቺ live እሳት ነበልባል ነበር የምትሆነው። ሀዊ አይደለችም ግን የምታወራው ሌላ ሰው ነበረ። ዛሬ ወደ ራሴ 70% አለው፣ 30% ግን የለውም። እሺ ተረዱኝ። አንረዳሽም የምትሉ ካላችሁ እንጦሮጦስ ግቡ። እኔ ምን አገባኝ? ገባችሁ? እንደዛ ነው ማሬ። እንዴ 10 ሚሊዮን ተጠይቄ ታዲያ ጤነኛ በሆን እኮ ነው የሚገርመው ውዴ። ሰውየው እኮ ማለት ነው ጨልሎ ነው። ጤነኛ የሆነ ሰው 10 ሚሊዮን ሰውን ይጠይቃል። በስሙ ምንም አላውቀው ደግሞ ውሰጂኝ ወዴት? ወዴት ነው የምወስድሽ? አ እኔ የምለው comment ኡ መሮጥ አያቆምም እንዴ? መቼ ነው የሚያቆመው? ጥያቄ ነው። ምን ሆኖ ነው comment ኡ ዝም ብሎ ነው የሚሄደው? ኧረ ተው ተው እስቲ አንድ አፍታ እንኳን እጃችሁን አረፍ አድርጓት። ምነው ሸዋ እኔ ማንበብ አልወድም። ማንበብ በሉ መጻፍ በሉ አልወድም። አሮጊት አሮጊት መሆን መታደል እኮ ነው። አንቺ መላጣ ማለት ነው። አንቺ ምንም ሳታደርጊ እድሜሽ ሄደ ያረጀሽ ሴትዮ አንቺ ማለሽ አይደል? እኔ እንኳን ያረጀው ሰርቼ Hayyeen paartii sadaffaa isaa immoo nafaana gama xumura dubbii kootitti. Har'a immoo warreen shaanxaa harkistanii galtanii fi shaanxaa harkiftanii immoo garama akka dhaqxanii fi tokko immoo warreen akkanaa immoo warra yaada naanneffate warra bultii godhate ta'uu hin taane kan akka keenya kana quuftuu itti nam'ee jiru kanaadha kan raawwattu hayyeen hanga xumura dubbii kootti nafaana bu'i. Amma immoo maal gooti immoo shak jetteetuma shaanxicha kana 4 5 3 haleeltee galti. Gaafa galtoo maal gooti fiqirichi immoo Itoophiyaadha qophaa'e. Qophaa'e ababaa birrii 50tiin boollatti dhaabbatee eeggata. Lakki maatii na dhala jira. Bakka hin baheettan ganaa jechuu jira. Maal rakkannaan. Dhaqxee ababaa birrii 50tti kenneeti fudhatee gala. Eessatti galee hoo? Mana kiraa. Mana kiraatti gaafa dirqama ishee godhee hoo? Maarree ishiinoo soorettiidha. Daasoraadha. Birriin hin dhumaari. Hin dhumuu fudhattee dhaqxee gaa mana kiraa keessa. Hanga ji'a 3tti safana qab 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 jedhe qab. Qaphuu na gadhiisin jette gaama ji'a 3tti. Gaafa ji'a 3 hoo xab gaafa itti birtiin maal gochuutu jira? Silaa mana kiraatti itti dhatte. Silaa maatitti galtee heeba fudhattee maatii mana sirra sirrataan akka ilmoo namaatti hin baane maal godhaa wanni onnaa san? Fedhu ulfeessatti irraa deema. Fedhu mana kiraa keessatti gateetti irraa deema. Fedhummaa as argata diggaame. Atiin kunoo horiidha moo ilmoo namaati moo maaliidha? Iddoo baate akkamitti wallaalte? Dhalli namaa hin heeruma. Umtuu kanaaf hin jiru. Akkamitti seera isa kana wallaaltanii akkamatti nama itoo ammoo waan tokko booqee isaa moo booree isaa moo qooqee isaa moo maal isaa qorattee beektaa? Silaa kan barte miidiyaa irraa diimaa ta'e gurraacha ta'e booqee ta'e booree ta'e beektaa? Shaanxaa nama amma shaanxaatti harkistee dhaqxu kaayyoo harkisitti dhaqe amma shaanxaa keessan gontottanii deemtanii kaayyoo goototadhaa dhaqa. Akkamittiin na fuutas, akkamittiin jireenya godhannis, akkamittiin immoo karaa maatii keenya warra ji'a 9 garaatti isin barsiise baqaqee dhale itti galtanii nagaa gaafatanii akka ilmoo namaatti mana ba'uu dhiisanii mirga dhiistanii bitaa deemtan kun duudhan jirre kun akkanatti deemuun akka jaamaatti akkanatti rabbi namaa baasu. Amma isinuu kunuu naga kun immoo quuftuu kan akka kootii kana baqa kan itti nam'ee jiru kana kun akkana kan ishee godhu kana. Silaa waggaa kana hojjetanii teessan isin ciniinamoo isin waraanamoo isin kutatamoo maaluma isin godhamoo yoo hojjetanii teessan. Amma gartanii isin asirraa nama karaa maatii keessanitti hin baasanitti. Maatii hojii heerumni rakkoo qabu itti qal'isna dhaqaa. Garuu galiitii maatii kee waggaa 4 waggaa 5 hooksitee teesse nagaan dhaqi gaafadhu. Itoo mumme karoora qabattee too galte maarree hin dhumaane kana amma bututtuu fuutanii hin lim gootanii galtan kaayyoo fudhadhutti galitti itti cichi jireenya abbaa manaa kee sana isa fiqirii goote sana faan. As kana bututtuu shaartee galte garatti galtu hin beektu akkam akka tokko kaayyoo tokko illee of keessaa hin qabdu tokko eessa naqaa garamitti deemu kun akkuma yoo ati gorsite immoo maal sin jetti? Kunoo horiin innaa sangaan amma innaa horii hari'u wal duuka yaa'ee gaafa bukkee kanaa dhame siin jedha. Siin jedhee isa waraanu sitti kaa'amti horiin kun onnaa wal loluu barbaaddu sangoon akkanatti siin jedhu. Ishiin illee yoo ta'e nan gorsa jette siin jette. Akka waan jaalallee ishiirraa fudhattu akkanatti yaaddi. Maal abbaa koo? Namni nama hin qoratu iddoo kamiidha? Mana kiraa maal inni baree 3000 ishii algaa tokko keessa gashitu kireessee seegeetti atuu fuuldura baatee qir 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 jettaa miti hoodhu siin jedha gaaf sana ni godhatte qabxii ofirra teessa. Warreen kana keessa jirtullee yaada kana keessa bahi seeraa fi heera kee qabadhu duudhaa kee eeggadhu safuu kee eeggadhu maatii kee kabaji obboleessa kees kabaji hojjedhu gali durayyuu waggaa amma kana obsaa teesse sin ciniinu sin kutatu sin waraanu taa'e akkuma dura teessutti akka ilmoo namaatti gali gaa'ela dhaabbadhu kan ammoo bututtuu keessa walitti haftanii didididididididid hin jedhina qaatte dhiitii kaayyoo qabadhutti gali. Kan maal maal yoo isin tumee keessanii maal kan keessan mee dubbiin xumuramee dhumu bar xumuramee dhumu.